Yeroo wanti hundinuu hin jirretti gammadu. Waan meeqa yeroo hin jirretti? Maal jettan? Maal gochuu? Hin danda'amaa garuu? Chaalaal. Macaaf hin danda'ama jedha. Ameen. Maaliif akkamitti hin danda'amadha? Waan jiruun gammadaan jedhu gooftaadhaan gammadaa jedha malee. Haaleluuyaa. Gooftaadhaan maal ta'a? Gammadaa. Gooftaatti gammadaa jedha malee waan qabdaniin gammadaa hin jedhu. Kanaaf yeroo wanti hundumtunuu hin jirretti, yeroo wanti hundumtuu duwwaa ta'etti Waaqayyotti gammadu. Waaqayyotti gammaduu. Anbaaqoom boqonnaa 3 17 hanga 19 irratti gaafa laallu yeroo tokko tokko jireenyi keenya akka muka harbuu isa hin daraarree fakkaata. Hojiin keenya waan hin milkoofne, maatiin keenya kan rakkatu, dinagdeen keenya yookaan faayinaansiin keenya kan kufu. Macaafa kana laalaa isin. Haalonni kun dinagdeen keenya gaafa kufu, maatiin keenya gaafa rakkatu, waan barbaanne gaafa dhabnu, arbuun adaraaru ennee eegne gaafa daraaruu dhabu, waan jireenyatti hin milkoofne nutti fakkaata. Kanaaf iyyuu sagalee kana kan dubbatu, raajii kana kan dubbatu Anbaaqom rakkina guddaa keessa akka inni ture nutti agarsiisa macaafi kun. Anbaaqom raajiidha. Afaan Waaqayyooti, hojii Waaqayyoo hojjeta, Waaqayyotu waame, Waaqayyotu isa dhaabe, garuu rakkina keessa jira. Garuu girraa keessa jira. Rakkinni inni keessa hin jirre hin jiru. Baay'eedha rakkinni isaa asirratti akka tarreessetti. Sabni isaa yookaan sabni inni keessa jiru badiisaaf yeroo inni itti dhiyaate ture. Garuu inni immoo akkas jedheetu dubbata asirratti yoo ilaaltan. Mukti harbuu yoo daraaruudhaa baate iyyuu jedhee tokko lama sadii jedhee tarreesseet ani Waaqayyotti nan ililcha. Ameen. Yoo akkas ta'uudhaa baate, yoo akkas ta'uudhaa baate, yoo kana ta'uudhaa baate, yoo kun guutuudhaa baate, ani Waaqayyotti maalan ta'a? Nan ililcha. እልልታዬን አላሳንስም፣ አልተወም፣ አመልከዋለሁ፣ አከብረዋለሁ፣ እዘምርለታለሁ jedhee dubbata. Waaqayyotti nan ililcha. Waaqayyo isa na fayyisuttis nan gammada. Na fayyisetti hin jedhu bara. Isa na fayyisuttidha. Fayyuuf isa jedhuuf gammada. Malee fayyee miti iyyuudha waan isin ajaa'ibu. Waaqayyo isa na fayyisutti nan gammada jedha. Qabdii gammada. Anaaf ati immoo fayyinee iyyuu hin gammannu yeroo baay'ee. Nama cina keessan jiruun yeroo hundumaa gammadii jedhaani. Haalaan gammachuun kee hin fudhatamin jedhaani. Halleluuyaa. Inni garuu Waaqayyo sana fayyisutti nan gammada jedha. Jechi kuni jecha nama injifatee miti. Jecha nama mo'atee miti. Jecha nama mo'atee injifatee boojuu guuree galaa jiruu miti. Jecha nama rakkina keessa jiruuti. Jecha nama marfamee jiruuti. Jecha nama dhiphatee jiruuti. Jecha nama lola keessa jiruuti. Jecha nama haalli mijachaaf hin jirreeti. Garuu namichi kun rakkina keessaa jiraatu iyyuu malee amantiin isaa jabaa ture. Ameen. Maal isaan jedhe? Ee girgiddaan mana isaa jabaa ture hin jenne. Maal isaa jabaadha? Ee amantii isaa jabaadha girgiddaa mana isaa miti jabaa. Irree isaa miti jabaan amantii isaatu jabaadha. Haalelluuyaa. Haalli jireenyaa jijjiiramuu danda'a. Lakkoofsa 17 yoo ilaaltan. Life styleiin jijjiiramuu danda'a. Embaaqoom 17 kanarratti wantoota ja'a tarreessa. Waan ja'a tarreessa. Maal tarreessa beektu? Waa haalli rakkinaa kan inni tarreessu. Isa jalqabaa harbuun daraaruudhaa yoo baate. Maal hin ta'u? Harbuun maal ta'aa hin jiru? Daraaraa hin jiru. Hin daraara ture dur, amma garuu maal yaa hin jiru? Daraaraa hin jiru. Hin daraaru taanaan immoo ija kennuu hin danda'u. Harbuun hin daraaru jedhe. Wayiniin ija hin godhatu jedhe. Lama. Sadaffaa ejeersi ija hin godhatu jedhe. Arfaffaa irratti maasiin midhaan hin baasu jedhe. Shanaffaa hoolonni hin jirani jedhe. Gorontoo keessa hoolonni hin jiran jedhe. Ja'affaan Saawwanis dallaa keessa hin jiran jedhe. Rakkina ja'a tarreesse. Argitanii? Kun hundumtuu rakkina. Rakkina kun hundumtuu kan inni tarreessa kun hundumtuu. Garuu raajiidha. Garuu waamameera. Garuu Waaqa dhaga'ee dubbata. Garuu mul'atan arge jedhee hima. Kanuma lafa kaa'e immoo Waaqa fayyina kootti nan ililcha jedhe. Isa na fayyisutti nan gammadaa jedhe. Harbuun hin daraaru. Kun rakkina. Wayiniin ija hin godhatu, rakkina. Ejersi ija hin godhatu, rakkina. Maasiin midhaan hin baasu yoo gadi ba'an, kun rakkina. Hoolonni hin jirani. Saawwan dallaa keessa hin jirani. Kun jaanuu rakkina tarreessi. Kun hundumtuu maaliin ibsama yoo jettani, kun hundumtuu erga hin jirre beela. Beelatu jira. Kun hin jiru mitiire? Warra ammaa ja'an kun maal hin ta'e? Hin jiran. Hin jiran. Erga kun hin jirre maaltu jira? Beela jira. Lammaffaa hiyyummaa jira. Hiyyummaa jira. Hin jiran ka warra ammaa. Beelli jira, hiyyummaan jira erga jarra ammaa hin jiran ta'eeti. Beelli jira, hiyyummaan jira, kufaatiin dinagdee jira. Abdii kutachuun jira. Hin jiran ka warra ammaa. Maasiin midhaan hin baasu. Wayiniin ni jallaatu. Ejersi jallaatu. Arbuun ni jallaatu. Hoolonni hin jiran. Saawwan dallaa keessa hin jiran. Erga kun hundumtuu hin jirre beellis jira, hiyyumnis jira, abdii kutachuunis jira, kufaatiin dinagdees jira. Kana hundumaa lafa kaa'eeti ani nan ililcha. An maaliin akka inni ililchu Waaqayyo isa nama uume beeka. Beelaan marfamee, hiyyumaan marfamee, dinagdeen kufee, waan hundumaa dhabe, garuu nan ililcha. Wayne, ameen jedhaame. Maalan godha? Nan ililcha. Amma si'ana waldaa ililleen badeera cibcabaa malee. Amma cibcabaa baay'ata malee ililleen badaan jiru. Waldaa kee cibcabaa malee ililleen hin jiru. Nama cina keessa hin jiruun kan mana kee mana ormaa irraa adda godhu ililleedhaanaa jedhaani. Jarreen kun hin jiran, garuu nan ililcha. Isa na fayyisutti nan gammada. Homaan jiru, garuu ililleen jira. Homaan jiru, garuu gammachuun jira na bira. Homaan jiru, garuu ani Waaqayyoon nan faarfadha. በምድረ በዳ ላይ መዘመር፣ ምንም በሌለበት ቦታ መዘመር። Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Kana gochuudhaaf ayyaana isaa malee hin danda'amu. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Kiisii keessaa dhabanii ililchuu yoo ayyaanni jiraate qofa. Ameen, ameen. Yoo ayyaanni namaa baay'ate qofa, utuu kiisiin duwwaa jiru ililililililil kan jedhan. Ameen, ameen. Utuu waan tokko iyyuu hin jiraatin, ciree utuu hin nyaatin ba'anii, laaqana utuu hin nyaatin oolanii, irbaata utuu hin nyaatin bulanii, galgala waan uffatanii ciisan utuu dhabanii ilililililil jechuun ayyaana isaa malee hin danda'amu. Ameen jedhaa isini. አዎ፣ ይሄ እኮ በጸጋው ነው የሚቻለው። ያለ ጸጋው አይቻልም። Ayyaanni isin haa dandeessisu. Ayyaanni Waaqayyo nama dandeessisnaan akkam baaqoom lafa onaarra dhaabatanii nan ililcha. Bakka maaliif? Arbuun ija hin godhatu. Ee, nan ililcha. Wayiniin ija hin qabu. Ee, nan ililcha. Sababni isaa ililleen koo ija arbuu irratti hin hundaa'u. Ililleen koo ija wayinii irratti hin hundaa'u. Ililleen koo ija ejersaa irratti hin hundaa'u. Ililleen koo hoolota dallaa keessaa, saawwan dallaa keessaa, hoolota gorontoo keessaa irratti hin hundaa'u. Ililleen koo maasii midhaan baasu irratti hin hundaa'u. Ameen. Warra akkasii kun aante ዘመን ተሻጋሪ ናቸው። ሃሌሉያ። እንደዚህ አይነት ክርስቲያኖች ዘመን ተሻጋሪዎች ናቸው። ሁሌም ይስቃሉ፣ ሁሌም ይደሰታሉ፣ ሁሌም ያመልካሉ፣ ሁሌም ከጌታ ጋር ናቸው። They stand by his grace with God. Ayyaana isaatiin Waaqayyo wajjin dhaabatu. Yeroo hundumaa moototi dhufanii darbu, isaan achuma jiru. Jiru eenyu wajjin? Gooftaa wajjin. Wayne, ameen. Maal argatte amma jedhanitti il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 i. Al tokko tokko callisaa ma ililchaa isin nama baay'een rabbashama gaafa isin cal jette ililtee. Maaf rabbashamu beektu isin? Sagaleetu rabbashamini. Maaluma argitee ililchitee? Nuyi warri kana qabnu, warri kana qabnu, warri kana qabnu iyyuu nutti tolaa hin jiru. Ati ililchi callisiiti. ግራ እያጋባክ ትኖራለህ። Nama cina keessa jiru nagaa naa godha. Nagaa naa godha. Cal jedhii ma ililchii naa jedhaani. Warri ilillee kee hin jaallannee jedhaani. Bitatti galaa jedhaani. ሃሌሉያ። አዎ፣ ግራ እያጋባ ለመኖር ከፈለግ ዝም ብለህ በእልልታ፣ በደስታ፣ በመዝሙር፣ በአምልኮ ከጌታ ጋር መቀጠል ነው። አዎ፣ መቀጠል ከጌታ ጋር በምን? በእልልታ። በብዙ ጸሎት አላልኩም፣ በእልልታ። Baay'een keenya baay'ee nan kadhadha, nan kadhadha, amma nama nan kadhadha jedhu malee nama nan galateeffadha hin arginu. Asirraa barumsa guddaa barra. ብዙ ብዙ ትምህርት ነው የምንማረው ከዕንባቆም። አሜን። Maalirraa arganna beektu? Kanarraati barumsi kanarraa argannu, qabeenyi, hojiin, carraan argannu hundin isaaniiyyuu yeroo ta'e tokko nu dhiisanii akka isaan deeman. Nu dhiisanii deemu. Qabeenyi nu dhiisee deema, carraan adda addaa nu dhiisee deema, humni nu dhiisee deema, beekumsi nu dhiisee deema. Waaqayyo wajjin turuun garuu nu dhiisee hin deemu. Ameen, ameen. Macaafa keenya 23:5 isinii haa dubbisu. Soorumni akka wanta baay'ee qabuuti. Akka joobiraattis qilleensa keessa balali'ee hamma libsuu ijaatti ija namaa dura in sokka. Qabeenyaaf, soorumaaf. In sokka, hamma libsuu ijaatti balali'ee nama dura. In dhabda. Kanati hin dhabne ilaalte. Kanati hin dhabne eegdee. Kanati hin dhabne qabaattee. Kiristoos Iyesuus. Ameen. Kanati hin dhabne isa. Kanaaf si dhiisanii sokka, qabeenyi hin dhiisa, zinnaan si dhiisa, aangoon si dhiisa. Si dhiisa, kan nama hin dhiifne sagalee Waaqayyooti. ተደገፉበት፣ ይሄንን ተደገፉ። Kanaaf waan hundumtuu akka isa dhiisee deemu akka hin jirre Imbaaqoom dubbatee nutti beet. Macaafa keenya irratti immoo Solomoon soorumni akka wanta baallee qabuuti jedhe. Baallee qabdi soorumni jedhe. Solomoon ikkoo seenaa baraasa lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 7 godhatanii ilaaltanii, Waaqayyo aangoo amma yoonaatti qabaatanii hin beekne siifan kennaa. Ogummaa amma yoonaatti qabaatanii hin beekne siifan kennaa. Qabeenya amma yoonaatti qabaatanii hin beekne siifan kennaa. Amma yoonaattis kan hin qabaanne, kana boodattis kan namni kamiyyuu hin qabaanne siin laadhattiin jedhee Waaqayyo kenneeraaf. Hin dhabe aante. Qabatee utuu jiruu baallee baaftee harkaa sokkinaaniti. Soorumni jedhe jennaan akka waan baallee qabduuti jedhe. Yaale fakkaata qabuudhaaf. Yaalennaan diddee barriftee sokkite isheen immoo. Waan baallee qabdutti hin hirkatin. Isa humna qabu sagalee Waaqayyootti hirkadhu. Ameen, ameen. ያስፈልጋል። Birriin barbaachisa. በደንብ ያስፈልጋል። Dhugaa isinitti hima. Baay'ee barbaachisa birriin. Garuu ittiin hirkannu. Birriin garbicha keenya malee gooftaa keenya ta'uu hin danda'us, ta'uus hin qabu. Inni kan biraan murtoo amantii argitu lakkoofsa 18 irratti, 3:18 Aasaa irratti murtoo amantii inni qabu argitu. Murtoo amantii inni qabu argitu. Ani Waaqayyotti nan ililchaa jedhe Ambaaqoom asitti 18 irratti. Nan ililcha. Asitti Ambaaqoomi yoo na gammachiise hin jedhu. Yoo na gammachiise dha miti. Akkasumatti Waaqayyotti maalan ta'a? Nan ililcha. Yoo na gammachiise hin jedhu. Murtoo isaati. Gammachuun amantii irraa dhufu haalarraa hin dhalatu. Haalarraa miti. Waan qaban irraa, waan dhaban irraa miti. Gammachuun haalarraa argamatu hin taane, kan amantiin dhufu haalarraa argamatu hin taane, Waaqayyorraa dhufa. Al tokko tokko namoonni waanan mana ijaarradheef gammadee, gammachuun koo baay'eedha. Waanan konkolaataa bitadheef gammachuun koo baay'eedha. Waanan hojiitti qaxarameef gammachuun koo baay'eedha. Waan aangoo qabadheef gammachuun koo baay'eedha. Waan fiizaan naa rukutamee Awurooppaa galeef gammachuun koo baay'eedha. Ameerikaa waanan jiraadhuuf gammachuun koo baay'eedha. No, gammachuun waan qaqqabatamu irratti miti. Gammachuun waan ati qabduuf waan ati dhabde irratti miti. Gammachuun ija hojii hafuuraati. Akkasii sirrii namaa sirrii. Iji hojii hafuuraas jedhee macaafni maal jedha beektu? Galaatiyaan 5 gammachuu keessa jira. Ija hojii hafuuraa keessa gammachuu jira. Gammachuun ija hojii hafuuraati malee Kiisiin kee gaafa guutu gammadde, gaafa hir'atu immoo kan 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 gadditu miti. Namni gammadaa jirtan jirtu Waaqayyotti. Waaqayyotti namni gammadaa jirtu jirtu? Mee gammadaan jirta, harka keessan laphee keessan irra kaa'adhaati yaa Waaqayyo jedhaame. Ganama kanaan booda jedha, haalarraa kaasee, qabeenyarraa kaasee, firarraa kaasee ija koo sirra kaawwadheera. Gammachuu dhugaa, gammachuun banne laphee kootti naa dhangalaasi. Keessa kootti naa dhangalaasi. Lapheen koo jedha, keessi koo jedha, gammachuu kee naa guutu jedha. Ameen. Aw, isinii ta'eera. Isinii ta'eera. Murtoo barbaada. ውሳኔ ይፈልጋል። ውሳኔ ይፈልጋል። Gammadaa dhaabachuun kan danda'amu Waaqayyotti gammaduudhaan. Waan qabdanitti miti. Ameen. Waan jirutti miti. Maaliin wanti kam hin banne? Iyyoob akkas jedhe. Ijoolleen isaa duraa dhuman, qabeenyi isaa duraa rukutame. In one day, guyyaa tokkotti, ergamee namichi naannoo maasii isaatii eegu ergamee al jalqabaa saawwan ooffatanii jedhe dhufe. Isattaanu gaalota ooffatanii jedhe. Isattaanu karra kennumaa diiganii sokkanii jedhe. Isattaanu tikee kee ajjeesanii jedhe. Isattaanu bubbee kaabaatu dhufee jedhe. Mana ijoollee kee irratti jissee ijoollee kee fixee jedhe. Ijoolleen inni qabu hundumtuu dhumte. Haadha manaaf abbaa manaa ta'anii manatti hafan. Akkam goota gaa jennaan, uffata isaa ofirraa baaseeti fuula Waaqa duratti kufeeti, ani akkasumatti qullaa koon dhufe, qullaa makoon gara keetti deebi'aa jedhe. Ijoollees fideen dhufne, gaalas fideen dhufne, saawwas fideen dhufne, ani siinan eega jedhe. Ameen jedhaa yaati. Amantiin kun keessa keettaa biqilu. Namoonni baay'een mana mootummaa warra hojjetanii miindaa waan irraa qannaseef gooftaa dhiisaniiru baay'een isaanii. Waldaa keessa warri jiran immoo sagantaa waldaa tooraan naa baasuu didee sagantaa jedhanii waldaa dhiisaniiru. Kootu akkasiin siin jedhaan, gooftaatti gammadi. Gammachuu kee muka kana kee hin barbaadin. Gammachuu kee lafa kana hin barbaadin. Gammachuu kee suuqii kee kee hin barbaadin. Gammachuu kee waan qabdu qabeenya kee kee hin barbaadin. Gammachuu kee abbaa manaa kee hin barbaadin. Gammachuu kee haadha manaa keessa hin barbaadin. Gammachuun kee Waaqayyo keessa jira. Dhageessaniittu waanan jedhe. Ee, gammachuun kan argamu Waaqa keessaa malee, Waaqayyo keessa yoo jiraatte achi kee asii dhufa malee nama keessaa gammachuun argatu. Nama bakka maleekaadhuma mudaa hin qabne hin godhinaa. Maleekaan hun dogoggora gaaf tokko. Ergamaadhaam seexanni ni dogoggoree gad darbatame. Waaqa malee kan hin dogoggorre hin jiru. Ameen. No one is perfect except God itti warri adii. Guutuun hin jiru Waaqa malee. Ameen. Anaani bakka Mikaa'elii magootee yoo na ilaalte, bakka isaa malee na oolchuu fettaa jechuudha mati. Ambaayisee sagaalee gaafa irraa dhageen buddeen nyaadhaa bara. Kana sii bahee dhagee buddeen hin nyaanne Mikaa'elii duwwaadha. Kan ammaa sirriitti nuu beekaa malee waliifis beekaa jiraachuun gaariidha. Namichi na kee jiru kun nama. Foon qaba, lafee qaba, uffata uffatee jira. Garuu gammachuu keessan narra hin barbaadina. Nama cina kee jirurra hin barbaadin gammachuu. Gammachuun kee gooftaarra. Ameen, ameen. Eenyurra hin jedhe? Maa jettani? Haalleluuyaa. Yesus ጌታ ነው። Kanaafi isa sadaffaa lakkoofsa 18 baarratti immoo maal jedha? 18 arra murtoo isaa nu beeksise. 18 baarratti immoo maaliif gammada jettanii yaaddu? 18 baarra nan gammada dee, maaliif gammada? Maaf gammada? Waaqayyo isa na fayyisutti nan gammada jedhe. Sababni isaa Waaqayyo maalidha? Fayyisaadha. Isti Waaqayyo fayyisaadha jedhame. Dabalaa gaa. Ameen, ameen. Nan gammada jedhe. Dhukkubsattanii raawwattanii ammasin na fayyisa inni ittan gammadattanii beektu. Yoo kanaan dura hin jenne ta'e jedhaa kana booda. Yoo nama sin dhukkubu inni na fayyisa, nan gammada jedha. Gammachuun qabadhaa sun sin dhukkubu maal yeroo siin jedhan, na fayyisa isatu. Ameen. Sababni isaa inni maalidha? Fayyisaadha. Mee Waaqayyo fayyisaadha jedha. Dabalaa ammayyuu. Dabalaa ammayyuu. Na fayyisaa laata hin jedhina, Waaqayyo fayyisaadha. Na fayyisaa laata hin jedhamu. Kanan danda'a laata hin jedhamu. Hin danda'a. Inni Elshaadaayidha. ያድናል፣ ይፈውሳል፣ ነፃ ያወጣል፣ ይባርካል፣ ታናሹን ያሳድጋል። Ameen, ameen. Ganama kana ergaan sii qaba. Waaqayyo inni ati gara isaa dhufte fayyisaadha. Maaliif gammada? Waaqayyo fayyisaadha. Kan biraan Waaqayyo Waaqa bara baraan hin jijjiiramneedha. Kanaaf gammada. Rakkinni isaa hin jijjiirama. Waaqayyo garuu hin jijjiiramu. Haalli isaa hin jijjiirama. Waaqayyo garuu hin jijjiiramu. Warri isaan koloneeffatanii rakkisan, warri Baabiloon, hin jijjiirama mootiin Baabiloon. Waaqayyo garuu hin jijjiiramu. Ameen. Rakkinni kee kun gara bal'inaatti hin jijjiirama. Waaqayyo garuu hin jijjiiramu. Kanaaf Waaqayyotti gammada. ደስ ይበላችሁ. Haalonni gaafa ulfaatan gammadaa. Isinitti haa tolu. Maaliif gammada? Waaqayyo fayyisaadhaan jedhe. Lammaffaa, Waaqayyo bara baraan jiraata. Sadaffaa, Waaqayyo amanamaadha. Bakka amanamaadha. Rakkina sana keessatti sin dhiisu. Dhufeensi baasadeera miti, hin dhufa. Yookaan halkan dhufa, yookaan guyyaa dhufa, yookaan gaafa namni hin jirre dhufa, yookaan gaafa namni guutee jiru dhufa. Ati cal jedhii mataayi. Inni amanamaadha. Isti Waaqayyo amanamaadha jedhame. Dabalaa dubbadha ammayyuu. Dabalaa ammayyuu. Waaqayyo inni ani amanadhe amanamaadha. Kanaaf iyyuu an isatti nan gammada. Waan gurguddaa kana sadaniif isatti nan gammada ani jedhe. Maaliif gammadde jennaan, inni fayyisaadha. Nan gammada. Inni bara baraan jiraata. Nan gammada. Inni isa naan jedheef amanamaadha. Ittan gammadaan. Haalleluuyaa. Ittan gammadaan. Adaraa, qodaan keessa nuraan ta'ii waan an dubbadhu kana qabadhaa. Dhageessanii asitti dhangalaaftanii sokkina. ይጠቅማቸዋል። Ameen, ameen. Laphee keessan keessaa bulu sagaleen. Lakkoofsa 19 irratti immoo humna amantii nutti meeqa? Humna amantii. A power of faith. Hallelujah. Humna amantii, የእምነትን ኃይል ምን እንደሚያደርግ ነገረን። Gooftaan Waaqayyo humna kooti jedhe. Waaqayyo maal kooti? Humna kooti. Miilla koo akka miilla borofa bosonaa hin godha. Borofni bosonaa iddoo ol ka'aa, iddoo rakkisaa irraa hin kufu. Hin kufurra. Borofni lafa asii gadi bowwaa asii gadi dhaabatu, akka kanatti asii gadi dhaabatu, asii irra dhaabata. Asuma rakka jedhee dhaabata. Hin bitintiru. Hin dhaabata. Haala rakkisaadha, garuu inni maalitti jira? Dhaabachaa jira. Wayne, ameen. Guyyaa namoonni baay'een irraa kufan irraati jiraatteetta. Bara namoonni baay'een irraa kufan irraati jiraatteetta. Humna keetiin miti, humna amantiidhaan. Humna harka Waaqayyootiin. Isa namoonni baay'een irraa kufan, namoonni baay'een irraa lafa dha'an irra dhaabanneerra nuyi. አይመስልም ግን ቆመናል። አይመስልም ግን አለን። አይመስልም ግን እየቀጠልን ነው። Humna amantiidhaan. Borofa bosonaa jechuun bowwaa fiigaa dhufee bineensa jalaa, bineensa gurguddaa jalaa akkamitti baasti fakkaate beektaati? Iddoo namni irraa kufa jedhamurra dhaqee dhaabateeti. Inni achirra dhaabatee kolfaa gaditti hin dhufu, inni isa nyaatu. Lafa namni hin dhaabanne irra dhaabata. Lafa diinonni isaa dhaabachuu hin dandeenye irra dhaabatanii. Amuummatee amuummatee afaan kaachuu gaafa dadhabu gamee fi sokka, inni achuma dhaabata. Haala namoonni dhaabachuu hin dandeenye irra gaafati dhaabattu, waan baay'ee si dhiisee deema. Rakkinni si dhiisee deema. Gaddi si dhiisee deema. Boochi si dhiisee deema. Waaqayyo ganama kana humna amantiin si haa guutu. Humna amantiidhaan si haa guutu. Gaafa deemnu koo asfaaltiin nagaa qabaayyuu baanee galla miti bar. Kobilistooniitu nagaa qabaa baanee galla miti bar. Utuu meeqa afaan banu harki Waaqayyo garuu nu baateera. Humni Waaqayyo garuu nu baateera. Irree Waaqayyo garuu nu baateera. Haleluuyaa! Amuummatanii nu dhabanii, afaan bananii nu dhabanii, ilkaan qaratanii nu dhabanii, nuutuu nu eeganii agabuu oolanii. Ameen jedhii iyyiti ati. Nu nyaachuuf utuu jedhanii taa'anii nu eeganii, asiin baate jedhanii utuu nu liqimsuuf taa'anii agabuu oolanii beeku. Harka baaneerra. Shaalaa. Harka baaneerra. Gammadi. ሰናበል በራስህ አትደገፍ፣ በእግዚአብሔር ላይ ተደገፍ። Waan qabdu irratti hin hirkatin. Humna beekumsa kee irratti hin hirkatin. Humna kee irratti, Waaqayyo irratti hirkadhu. Meeshaa sagaleen isaan dhaga'amne lolanuu lolaa jira Waaqayyo. Tokkos meeshaa sagaleen dhaga'amus tokkos wallaale miti Waaqayyo. Garuu rabbashamuu keenya hin jaallatu. Numaan nu egaa akka nu hin jeeqabneef immoo meeshaa sagalee hin qabneen nuu lola. Yeroo isaan kukkufanis hin agarru nuyi, garuu kufaniiru jarri. Yeroo isaan du'an hin agarru, garuu du'aniiru jarri. Yeroo madaa'an hin agarru, mammadeesseera inni garuu. Yeroo isaan garafaman hin agarru, garafamaniiru garuu.